Akkam jirtu hordoftoota Eelaa Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan qabanne dhufne sagalee afaan Oromoo ta'a jechuudha. Qubeewwan sagaleessuu ilaalla. Kanaan dura maal ilaallee turre qubee adda baasuu akka qabdanii jalqaba. Afaan Oromoo dubbisuuf barachuu jalqaba kan barbaachisu qubee adda baasuudha. Erga qubee adda baastanii qubee guddaa, qubee xiqqaa jennee achi booddee immoo qubeen afaan Oromoo bakka lamatti qoodama. Qubeen dubbachistuu fi dubbifamaa jennee adda qoodnee ilaallee turre. Kanaaf amma kan ilaallu qubeen afaan Oromoo erga adda baastanii booda sagalee akkamitti uumuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaan kan ilaaltanii akkamitti sagaleessuu dandeenya, afaan Oromoo dubbisuu fi barreessuuf akkamitti jalqaba maal akkamitti sagaleessuu qabna jedha. Kun barumsa bu'uuraati. Yoo sagaleessinee sagalee walitti finneetiin kan jecha ijaaruu dandeenyu, walitti finnee jecha walitti dubbisuu kan dandeenyu sagalee kana yoo adda baasne waan ta'eef viidiyoo kana ammaadhumatti hordofaa isiniin jedha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayibii gochuudhaan maatii ta'a. Barumsoota adda addaa isinii qaqqaba jechuudha. Akkasumas viidiyoo kana jalqabu keessan dura laayik gochuun jalqaba viidiyoo kana isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee barumsoota biroollee onlaayiniin barachuu barbaadan bakkuma jirtanii teessanii barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imoo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu akkuma argitanii asirratti qubee lama dhufanii jiru. Kanaaf qubeen dubbachistuu 5 jiru jenneera. Qubee dubbachistuu 5 jiru. Qubeen dubbifamaa immoo 21tu jira. Qeenxee jechuudha. Amma qubeen qeenxeen meeqatu jira? 21 jira. Dubbachistuun immoo 5 jira. Kanaaf dubbachistuun asii A dubbachistuudha. E, I, O, U. Warri kun 5 isaanii dubbachistuudha. Kanaaf qubeen dubbifamaa tokko kan dubbifamuu danda'u, qubeen dubbifamaa tokko kan dubbifamuu danda'u qubee dubbachistuu 5 keessa isheen tokko yoo biraa jiraattedha. Kanaaf 5 isaaniiyyuu qubeen dubbifamaa tokko sagalee adda addaa akka dubbatu kan gargaaran qubee dubbachistuu warra kanaadha jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachistuu sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa qabdi. Sagalee gabaabaa fi sagalee gabaabaa qabdi. Sagalee gabaabaa kan qabaattu qubeen dubbifamaa tokko yookiin immoo sagalee gabaabaa kan qabaatu dubbachistuun biraa jirtu tokko yoo taatedha. Kanaaf warra asii jalqabaarraa argitanii jirtanii asuma hundi isaanii irratti warra qubee dubbachistuu tokko irra qabanii sagalee gabaabaa qabu. Warra dubbachistuu 2 qaban. Warra dubbachistuu 2 qaban immoo sagalee dheeraa qabu jechuudha. Kanaaf kana adda baasuu qabdu. Garaagarummaa isaanii inni kun inni tokko qabu sagalee gabaabaan dubbisna, inni 2 qabu immoo sagalee dheeraan dubbisna. Kana jechuun afura sammuu keenya keessaa ba'u gabaabsuu fi dheeressuu malee wanta biraa hin qabu. Kanaaf amma yeroo dubbisnu sirriitti na hordofaa adda baastu jechuudha. Kanaaf asii B jenna. Dubbachistuun keenya A'dha. B jenna jechuudha. Asii immoo dubbachistuun keenya A'dha. Kanaaf A 2 waan taateef dheeraadha. Baata. Baa. B. Baa. Asii dubbachistuun keenya tokkodha. B. B jenna. B. B jenna dheerata. Asii dubbachistuu keenya tokko B. B. Asii immoo 2 dheerata. B jenna. Asii Bo. Bo. Bo dheerata. Bo. Asii Bu. Bu. Asii immoo Buu ni ta'a jechuudha. Kanaaf sagalee dheeressuuf gabaabsuudha jechuudha. B. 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 Bo. Bu. Asii immoo Baa. Bee. Bii. Boo. Buu jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf
Haala kanaan warri kanis dubbisaa deemnaa jechuudha. Asii c, caa, ce, cee, ci, cii, co, coo, cu, cuu. Haala kanaan dubbisna jechuudha. Kanaaf c, ce, ci, co, cu. Yeroo dheerootu immoo caa, cee, cii, coo, cuu jennaa jechuudha. Haala kanaan dheeressinee dubbisuu dandeenya. Asiin qubee daa dubbachistuu garaa garaa wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisnaadha. Kanaaf asii da jenna. Da, daa, da, daa. Asii de, dee, de, dee, di, dii, di, dii. Asii do, doo, do, doo. Asimmoo du, duu, du, duu ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Amma gara qubee dubbifamaa biraatti yeroo deemnu asii faan jira. Faa dubbachistuun tokkodha, gabaabaadha. Asii dubbachistuu lamaadha, dheeraadha. Kanaaf gabaabaaf dheeraa wal faana dubbisaa deemnaa jechuudha. Asii fa, faa, fa, faa, fe, fee, fe, fee, fi, fii, fi, fii, fo, foo, fo, foo, fu, fuu, fu, fuu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Tana jiru gabaabaa fi dheeraa kan gaa qubee dubbifamaa gaa dubbachistuu wajjin yeroo dheeratee fi gabaabbatee barreeffama. Kanaaf warra jalqabarra jiran gabaabaadha. Sagaleen kunis gabaabsee maan dubbisa. Ga jedheen gabaabsa. Ga. Si garuu gaa, ga, gaa, ge, gee, ge, gee, gi, gii, gi, gii, go, goo, go, goo, gu, guu, gu, guu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Tana jiru haa warra jalqabarra jiran dubbachistuu sagalee gabaabaa qabanii asii immoo sagalee dheeraa qaban jechuudha. Warra lammaffaarra jira. Kanaaf asii ha jedha. Ha, haa, ha, haa, he, hee, he, hee, hi, hii, hi, hii. Asii ho, hoo, ho, hoo. Asii immoo hu, huu, hu, huu ni ta'a jechuudha. Huu. Haala kanaan gabaabsinee dheeressinee dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo ja. Kunis sagalee gabaaf dheeraadhaan dubbifna. Kanaaf asii ja jenna. Ja jenna. Asii jaa, ja, jaa, je, jee, je, jee, ji, jii, ji, jii, jo, joo, jo, joo, ju, juu, ju, juu. Haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Ka. Ka. Kaan sagalee gabaabaaf dheeraan yeroo dubbifamu gabaabaa warra jalqabarra jiran ka jenna. Asii haa ta'uu qaba. Ka jennaa dheeraa qabanaan garuu kaa. Kaa lama qabanaan kaa ni ta'a. Achi kee. Kee ni ta'a. Asii kee. Kee. Kee ni ta'a jechuudha. Asii ki. Kee. Ki. Ki. Asii ko. Koo. Ko. Koo. Asii immoo ku. Kuu ni ta'a jechuudha. Ku. Kuu.
Kanaaf sagalee gabaabaaf dheeraa akkasina dubbisuu dandeenya. Amma laa biratti yeroo dhufnu asii maali gabaabaa qaba jalqaba irratti asii warra lama qaban dheeraa. Kanaaf yeroo sirriitti na hordofaa yeroo dubbisu asii la jenna la asii la le li lo lu. Naaf haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf inni taanee jiru immoo maadha. Maanis sagalee gabaabaa fi dheeraan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf asii warra sagalee gabaabaa qaban achi dubbisitu tokko tokko irra qaban jenneerra. Kanaaf asii maal jenna? Ma jenna jechuudha. Maa dheeraa qaban kun immoo maa mi asii mo jenna mu itti aanee kan jiru maalidha? Naadha. Naanis sagalee gabaabaa fi dheeraa qaba. Asii warra jalqabarra qaba jiran sagalee gabaabaa na jenna. Naa ne ni no jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Paadha. Asii pa jenna sagalee gabaabaadha. Pa asii garuu paa pe pi po okay. Amma itti aanee kan jiru akkamii achi akka jirtanii hordofaa akka jirtanii abdiin qaba. Taanee qaa bira deemna. Asii qaanis sagalee dheeraadhaan gabaabaadhaan dubbifama. Maaliif sagalee dheeraa fi gabaabaa kan akka ta'u kan gootu maali? Qubee dubbachiistu waan ta'eef. Kanaaf asii qa jenna. Asii immoo qaa jenna. Qaa qee qii qoo quu dheeressina. Quu haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Taanee raa ammas sagalee gabaabaaf dheeraa qaba. Asii ra jenna sagalee qaba waan ta'eef ra yeroo dheeratu raa asii ree ruu haala kanaan dubbisuun danda'ama jechuudha. Taanee kan jiru maali? Saadha. Sa jennaa chi saa jenna jechuudha. Saa see so si gabaabaadha. Si so su haala kanaan dheeressinee gabaabsinee dubbisuu dandeenya jechuudha. Taanee kan jiru maali?
taa, ta, taa. Te, tee, te, tee. Ti, to, too, to, too, tu, tuu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Taanee maali? Vaadha. Va, vaa, va, vaa. Asii ve, vee, ve, vee, vi, vii, vi, vii, vo, voo, vo, voo, ii, vu, vuu, vu, vu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Asis inni taanee jiru waadha. Waanis sagalee gabaabaaf dheeraa qaba. Inni sagalee gabaabaa asii warra tokko qabanii kanaaf warra dheeraa immoo lama dubbisuu lama warra qabanidha. Kanaaf asii wa jenna. Waa, wa, waa. Asii we, wee, we. Wi, wii, wi, wii. Wo, woo, wo, woo. Wu, wuu, wu, wuu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni taanee jiru immoo xaadha. Xaanis akkuma harri kaanii sagalee dheeraa fi gabaabaan dubbifamaa jechuudha. Asii sagalee gabaabaa warra dubbachuu tokko qabanidha. Kanaaf xa jenna gabaabsinee xa. Asii dheeressinee xaa jenna. Xaa, xa, xaa. Asii xe, xee, xe. As immoo iyyaadha. Xoo, xoon jira. Xuu, xuu. Bakka sagalee keessanii dheeressuudha. Amma kana isinii galeera jedhee yaada. Asitti taanee kan jiru iyyaadha. Ya. As immoo yaadha. Ya, yaa. Ye, yee. Ye, yee. Yo, yoo. Yo, yoo. Yu, yuu, yuu. So ittaanee kan inni dhumarra jiru zaadha. Zaa. Asii za gabaabaadha. Za yeroo dheerataa jechuudha. Za, zaa. Ze, zee. Zi, zii. Zo, zoo. Zo, zoo. Zu, zuu jennee haala kanaan dheeressuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf isin immoo irraan gadi akkanatti barreessitanii dubbisuu dandeessu. Fakkeenyaaf isa dhumarratti xa, xaa, ya, yaa, za, zaa. Xe, xee, ye, yee. Ze, ze, zee. Akka kana xi, xii, yi, yii, zi, zii. Xo, xoo. Yo, yoo. Zo, zoo. Tu, tuu. Yu, yuu. Zu, zuu. Haala kanaan teessanii of keessanii barreessitanii qo'achuu dandeessu jechuudha. Kanaaf sagaleen erga akkasitti sagaleeffamee boodadha gara sagaloota kana walitti fiduudhaan jecha dubbisuus barreessuus kan danda'amu jechuudha. Haala kanaan qo'achuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon sirriitti afaan Oromoo barachuu barbaadan, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas barumsoota biroo barachuu barbaadan karaa onlaayinaan bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun immoo
WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.